Ashamarka funi kabajamtoota daawwattoota keenya DW International sagantaa afaan Oromoorraa marii odaa sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra hamma xumuratti akka nu faana burtan gamanumaan isin affeerru ta'a. Egaa marii guyyaadhaa kan isin biraan geessuun an mariisaa Kaalid Abdufattaa fi akkasumas waayila kiyyaa fi hiriyaa kiyyaa Abboo Maqaasoo waliin taane oolmaa guyyaadhaa akkasumas marii guyyaadhaa kan isin biraan geessinu ta'a. Hamma xumuratti akka nu faana turtan gamanumaan kan isin affeerru ta'a. Egaa Abboo baga nagaa dhuftee jecha marii keenyatti kallattii manaan seennu. Egaa oolmaa Oromiyaa daawwattoonni keenya iddoo garaagaraa bilbiluudhaan yaada isaanii kan nu biraan gaa turanii jirani. Gamanumaan yaada isaanii daawwattootaaf geessinee booda egaa saniin booda marii keenyatti kan seennu ta'a. Mee guyyaadhaa oolmaa Oromiyaa ati eegaliitti achiin booda kana bira jiru. Oolmaa Oromiyaa irraa daawwattoonni keenya kutaalee hedduu keessaa kanneen bilbilanii ajjechaa iddoo adda addaatti akka jiru daawwattoonni keenya nu biraan gaati jiranii jechuudha. Asumaan dura asiin durattis wantoota gabaasaa ture keessaa kun beekamaadha. Keessumaayyuu naannoowwan Oromiyaa adda addaa keessatti gochoonni akkasii kun irra deddeebiidhaan raawwatamaa tureetti jira. Kun ammoo waan gara nama nyaatuu fi waan ulfaataa akka ta'edha daawwattoonni keenya kan nu biraan ga'ani. Akka fakkeenyaatti si kaasuudhaaf gara godinoota Arsiifa keessatti fudhatte guyyaa gaafa darbeera nama ajjeefamuu wajji wal qabatee ammas uummanni sodaa keessa akka jiru kutaalee biraa keessattis lubbuun namaa ni darbiti jedhanii sodaa akkasii keessa seenanii akka jiranii fi namoonni baay'een sodaa nageenya akka qabanidha daawwattoonni keenya baay'een kan nu biraan ga'ani. Kan wajji wal qabsiisee kaasuudhaaf kutaalee Oromiyaa gama naannoo Shawaas dhuftee naannoo Shawaa keessa Shawaa Lixaafaa, Shawaa Dhiyaa, Kaabaa akkasumas kutaalee hunduma keessatti sodaan akka jiru daawwattoonni keenya kan nu biraan ga'aa jiran jechuudha. Kan wajji wal qabsiisee gama biraatti hoosii deemee guyyaadhaa obbo Johaar Mohaammed Faatis mana murtiitti dhiyaataniitti kan jiranii isaan mana murtiitti dhiyaatanii dhaddacha irratti kan argamanii jiranii achittis ergaawwan garaagaraa kanneen dabarsaa turan akka ta'e odeeffannoon qabannee jirra. Keessumaayyuu haasawaa isaan taasisan muraasa yoo fudhanne yeroo ammaa kana adeemsi biyya kana keessa jiru wajjin qabsiisee mana murtiitiifis ergaawwan yeroo isaatti dabarsaa turan akka ta'edha kan daawwanne. Fakkeenyaaf hoosii kaasee obbo Johaar Mohaammed Faatii guyyaadhaa mana murtiitti yaani isaan dubbatan mootummaan ni jijjiirama. Sirni kun kamuu ni darbaa isin garuu yoomiyyuu warruma haqaaf nama fardi taatanii itti fuuftanii yookiin nama haqaaf dhaabatanii itti fuuftanii kanaafuu otuu nuti boru aangoo qabannee isin murtiidhaaf haqa laachuuf as jirtu kanaafuu hadhumarraa keettanii isinirraa barbaanna haqummaadhaan murtii haqa akka hojjetan yookiin akka taasiftan isinirraa barbaanna kan jedhani. Gama biraatti yoo dhufne Obbo Baqqalaa Garbaas ergaa dabarsanii jiru. Isaanis maal jedhani keessumaayyuu himannaa isaaniitti wajjin wal qabsiisee konkolaataa akkas konkolaataa dhiisaatii xiyyaara uummanni Oromoodhaa akkanaa bita kan jedhan ergaa akkasii kan dabarsanii kun walumaa galatti ergaa guddaadha. Isaanis qaamni hooggansi amma aangoorra jiru kunis waan kanneen itti fayyadamee isaan kanneen hordofee murtii haqaa kennuu fi akka qabuu fi dararuu akka hin qabne asumaan ergaa keenya dabarsina. Uummanni Oromoodhaa waan tokko asirratti hubachuu akka qabus beekamaadha. Keessumaayyuu Johaar Mohaammed ta'ee Baqqalaa Garbaa beellama mana murtiitiin ni baasa jedhee uummanni Oromoodhaa yaaduun baay'ee ulfaataadha akka kootti. Kun maaliidhaaf siin jedha. Keessumaayyuu isaan kunniin jalqabumayyaa rakki isaan hojjetan beellamni taphaataa dhufu malee yakka hammana jedhamu hin qaban. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa yeroo falmate qofaadha isaan kanneen haqa kan argisiisu malee manni murtii biyya kanaa haqa dhugaa yookiin haqa isaaniif eegee dubbii dhugaadhaa isaaniif baasa jechuun ulfaataadha. Isaanan asiin dura wantoota ta'e kaasuu dandeenya. Namoota gurguddaa ajjeefaman kanneen akka injiinaroota baay'ee kaasuu dandeenya. Akkasumas gama biraatti yoo dhufe kanneen akka namoota hedduudha jechuudha kanneen sababa adda addaatiif kan akka Haacaaluu fa'aa dhugaa isaa osoo hin baane kanneen hafte namoonni baay'ee waan jiraniif guutumaan guutuutti mootummaan kun isaanan hadha qabate kanallee haqa ni baasaaf jechuun ulfaataadha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa mana murtiitti dhiyaatanii mana murtiitti dhiyaachaa baatanii kan uummata Oromootti baasuu fi kan isaan mana sirreessaa keessaa isaan baasisu haqa uummataa yookiin falmii uummataa qofa akka ta'edha kan asirratti an hubadhu. Kanaaf uummanni Oromoodhaa itti cichee yoo falmine ija tokkoon yoo ilaaleen falmine isaan kanneen mana murtii kana yookiin mana hidhaa kana keessaa baasuun ulfaataa akka ta'edha jechuudha. Bilisaan akkanaan yookiin qaama biraatiin akkanaan baasuun rakkisaadha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa abdii mana murtii irraa qabus baay'ee guddaa ta'uu hin qabu. Kanaaf qabsoo qofatu isaan baasa jechuudha. Keessumaayyuu yakkoota tokko ilaalte fakkeenyaaf isaan mana murtii keessatti yeroo sababuma maqaa isaaniitiif qofa dararamaa akka turan
namoonni baay'een kan mana murtiitti dhiyaatanii himaa jiran. Sababuma maqaan qofti isaan fakkaateef qofa dararaan akkasii ragaa jira waan ta'eef ajjechaan akkasumas duuti uummata Oromoodhaa kan dhaabbatu yoo uummanni Oromoodhaa cichee falmata qofa akka ta'edha kan hubadhu. Kanaaf uummanni Oromoodhaa mana murtiirraa haqummaa guddaa abdatee mana murtii abdatee yookiin manni murtiidhaa isaan kanneen mirga walabummaa isaanii eegsisa jedhee abdatee callisuun anaaf fudhatama qabu. Kanaaf kan isaan baasu qabsoodhaa qofaa ittiin amana jechuudha. Ayyee galatoomii abboomaa yaada bal'aa kaastee gamanumaan daawwattoonni keenya iddoo garaagaraadhaa bilbiluudhaan odeeffannoo garaagaraa nu biraan gahaa jiranii akkasumas yaada isaanis nu biraan gahaa jiranii guddaa galatoomaa isaanii jenna. Gamanumaan yaada ana biras jiru guyyaadhaa iddoolee garaagaraarraa guutuu Oromiyaa keessaa nu bilbiluudhaan odeeffannoo garaagaraa nu biraan gahaa jiranii kana keessaa anis kaasuudhaan godina Shawaa Bahaa aanaa Bosootti irraa bilbiluudhaan poolisiin namoota hedduu mana hidhatti guuraniiru bilbilaan yaada akkas jedhu nu biraan gahaa jiranii yeroo ammaa kana dabalataanis poolisiin biltsiginnaa yookaan humni hidhatee ka biltsiginnaa ummatoota dargaggeessa yeroo ammaa kana manarra deemuudhaan dargaggeessa akka guuranii mana hidhaatti ugguraa jiranidha kan odeeffannoo nu biraan gahanii. Kana malees qeellam Wallaggaa keessaatti humni mootummaa hidhate kan afaan Oromoo hin beekne ummata keenya akka joorsisaa jirudha. Itti dubbanneeyyuu irraa deebii argataa hin jiru afaan wallaaluurraa kan ka'e yaada jedhus nu biraan gahanii jiranii. Wallagga lixaa Baakkootitti qeerroon yeroo hojii boonsaa dalagaa jiranii yeroo ammaa kana itti waamicha mootummaa coomsaa hundeessuudhaaf godhame kana waraqaa yaadota garaagaraa baasuudhaan waraqaa garaagaraa maxxansuudhaan uummataa fi hubannoo haalli itti kennaa jiranis adeemsi tokko tokko akka mul'isu nutis argaa jirra. Kanas yaada kanas daawwataan nu bira gahanii jiranii. Kana malees Wallaggaa Bahaa aanaa Boddonnee keessaallee nu bilbiluudhaan uummanni yeroo ammaa kana abdii guutumaan guutuutti akka kutateedha yeroo ammaa kana yaada nu biraan gahanii. Kanaafuu yeroo ammaa kana mootummaa coomsaa hundeessuun biyyattii tanaaf bu'aa guddaa waan qabuuf kanarratti uummanni akka falmu ergaa jedhus uummata keenyaaf nu gahaa jedhanii jiranii. Kana malees guyyaa hadhaa torbee kana dabalateetiin labsiin garaagaraa hundeeffama mootummaa coomsaa kanarratti qaamota garaagaraadhaan bahatii jira. Fakkeenyaaf yogguu laalu labsii ABO'n adda durummaadhaan labsee ture mootummaa coomsaa hundeessuudhaaf qaamoleen garaagaraatiin deeggaramee mootummaa coomsaa biyyoolessa Oromiyaa hundeessuudhaaf ibsa garaagaraa bahatii jira. Fakkeenyaaf yogguu laalu akka fakkeenyaatti kaasuun caasaan hakimoota Oromiyaa irraas ibsi garaagaraa baheetii jira. Kanumaa wal qabatee waldaa artistoota Oromoo irraatis ibsi garaagaraa baheetii jira. Miseensotaa fi deeggartoota ABO biyyoota alaa jiranii fi biyya keessaa jiran hundeeffama mootummaa coomsa biyyoolessaa irratti wanta nurraa eeggamu bahuudhaaf akkasumas isin cinaa dhaabbachuudhaan mootummaa coomsaa biyya keenyaaf yeroo ammaa kana barbaachisaa waan ta'eef kana nutumsinaa ni deeggarraa jechuudhaanis yaada akkasiisis kaa'aa jira. Kanumaa wal qabsiisne yeroo ammaa kana keessatti dhugaadha yogguu laaltu qaamoleen garaagaraa falmaa mirga namoomaa akkasumas haala taatee Oromiyaa keessa osoo hin ta'in Itoophiyaa keessatti yogguu gabaasan haalli baay'ee ulfaataadha. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti akkuma argaa jiru keessattuu torbee kana keessatti qeerroowwan qaalii ta'an lubbuu isaanii dhabneeti jira. Kun maaliif ta'e haala tasgabbiinsa yookaan nageenya biyyattii waan hin jirree fi mootummaan uummataan walii galee uummata bulchaa jiru waan hin jirreef waan ta'eef yeroo ammaa kana rakkoon akkana biyya keessatti mul'ataa jira. Kana malees akka Oromiyaa qofa osoo hin ta'in godinoota garaagaraati fakkeenyaa fi naannoo Walaayitaatis yogguu laaltu komaand poostiin labsamee uummanni dararaa fi hamaa keessa akka jirudha odeeffannoo garaagaraa kan biraan gahaa jiranii. Yogguu laaltu akka guutuu Oromiyaatitti wanta Itoophiyaatitti wanta tasgabbiin jiru hin fakkaatu. Kun maal mul'isaa yeroo ammaa kan hoggansi yeroo ammaa karaa seera alaan aangorra jiru hamma biyyattii yookaan Itoophiyaa tana bulchaa jiru hanqina qabu kan mul'isudha. Akkuma ati amma kaasee odeeffannoo daawwattoota keenya biraan gahuu barbaannu inni biras yaadota garaagaraa kaasee jirta. Akkuma duratti haasaa turteetti dhaddacha oolmaa hadhaatiin manni murtii federaalaa galmee hidhamtoota obbo Jawaar Mohammad jala jiran dhimma ugguramuu qabeenya isaanii ilaalchisee har'a oolameen yaadota garaagaraati ka'ee jira. Kanumarraatti obbo Jawaar Mohammadiidhaaf yaada akka dubbatan carraan kennameefii ture. Kanuma ilaalchisee ugguramuu qabeenyaa fi himataman isaan irraa yaadota garaagaraa kaasee jira. Fakkeenyaaf yogguu laallu dhimma obboleettii isaanii yommuu laallu sababa obboleettii isaanii ta'aniif qofa akka qabeenyi jaraa saamamee isinis mana hidhaatitti akka galtee sababni dararaan hedduu akka irra geessu odeeffannoo garaagaraa daawwattoota keenya biraan gahaa turre. Kana malees obbo Jawaar guyyaa hadhaa daddacha kanarratti sababa obboleettii tiyya taateef qofa rakkoon kun muluun irra gahe jechuudhaan mana murtiitti dubbatee jira. Kana malees dabalataanis namoonni maqaa abbaa isaanii Siraaj ta'e hedduu Oromiyaa keessaa adamsuu fi lakkoofsa herreegaa isaanii akka cufaa jiranis maaliif ta'a kan jedhus gaafii gaafatee jira mana murtiitti. Ammas irra deebiidhaan keessattuu ammoo namoota isa anatti siiqanii abbootii qabeenyaa fi namoota
dhuunfaa kan biroo sababa waliin nyaatanii dhuganiif qofa lakkoofsi herreegaa isaanii cufamee deebi'eetiin ammas mana hidhaatitti akka hidhamanii jiranidha kan nama ka dubbate obbo Jawaar kanarratti kanuma ilaalchiseetiin waan tokkos obbo Jawaar Muhammad dubbatanii jiranii kanuma ilaalchisee yeroo ammaa kana waliin nyaataa waliin dhugaa namoota hidhaman eegatee namoota an waliin nyaadhee dhuge eegayitan ta'e irra caalaa ani warroolee waliin nyaadhee dhuge geggeessitoota biyyattii kan yeroo ammaa kana geggeessaa jiranii fi kan amma mana hidhatti na darban isaan waan ta'aniif irra caalaa yeroo dheeraa kan isaan waliin nyaadhe waan ta'eef isaanis mana hidhatti hidhamuu qabanii lakkoofsi herreegaa isaanii akka cufamuu qabudha mana murtiitti kan dubbatanii kanumaan ilaalchiseetiin obbo Jawaar Muhammad dhaamsa mana murtiidhaafis dhaamanii jiranii akkuma ati duratti kaasuu dandeesse mootummaan ni jijjiiramaa sirni kamuu ni darbaa isin garuu yoomuu warruma haqa nama faradutaa jechuudhaanis dubbatanii jiranii yeroo ammaa kana keessatti yeroo fakkeenyaa fi yeroo yogguu aangoo qabannes isin hojii keessan karaa murtoo haqa qabeessaan akka murteessitan hojiin keessan waa isin ajajuuf yeroo ammaa kanas haala kanarratti ciccitanii akka jabaattanii haqaaf qofa akka dhaabbattanis ergaa jedhu dabarsanii jiranii ka obbo Baqqala Garbaa ati kaastee jirta mee yaada amma goas deebisnee ilaallu Oromiyaa keessatti haalli ta'aa jiru wanta guyyaadha kara guyyaatti wanti hedduutu jabaataa jira kanuma wal qabsiisnee mootummaa coomsaa hundeessuu irratti gahee guddaa uummanni Oromoo taphachuu qaba kanarratti mee ilaalchisnee hundeeffama mootummaa coomsaa yeroo ammaa kanatti barbaachisummaa isaas akkasumas qaamolee deeggaran kanneen mee isaan daawwattoota keenya biraa kanarratti mari'annee odeeffannoo tokko kaasnu mi'aatitti fufu. Akkuma beekamu hundeeffama mootummaa coomsaa biyyaalessaa Oromiyaa irratti qabxiilee ijoo adda addaa ka'aati kan jiru yaada kana kan deeggaran kallattii baay'eedhaan ka'aati kan jiru jechuudha. Kana cimsuudhaaf keessumaayyuu hundeeffama mootummaa coomsaa biyyaalessaa Oromoodha sirna dimookiraasii keessattis gahee olaanaa taphata jechuudha. Sirni dimookiraasii akka dagaaguufis gahee olaanaa qabata qaamni kamuu akka cimu kan taasisu jechuudha hundeeffamni mootummaa biyyaalessaa kun jechuudha. Mootummaa coomsaa keessatti fakkeenyaaf sirni dimookiraasiitti yoo dhufne yeroo ammaa kana gama biyya kana keessatti taate biyya kana keessatti taate yoo dhufne sirni federaalizimii dhugaadhaa akka dhufu kan taasisu keessaa isa tokkodha. Mootummaa coomsaa biyyaalessaa ijaaruun fakkeenyaaf naannoo kaawwan kaasuu dandeenya naannoon yeroo ammaa kana of danda'ee mirga hiree ofiin murteeffachuu irra sadarkaa gaheetti kan jiru fakkeenyaaf naannoo Tigraay kaasuu dandeenya naannoon Tigraay yeroo ammaa kana biyya kana keessatti qaama kamiyyuu akka barbaadetti luka keessa galfatee yeroo tuutaalee waan barbaade godhu keessaa bahee jira kisas darbee kutee bira jira jechuudha naannoon Oromiyaadhaas yoo mootummaa ce'umsaa biyyaalessaa cimaa ijaaratee sirna federaalizimiidhaan gadi lafa qabatee dhaabbate mootummaa ce'umsaa cimaadhaan yoo gadi ijaarame guddina dagaagina dimookiraasii keessattis gahee taphata isuma wajji wal qabatee ammoo abbaan barbaade akka har'a Oromiyaa keessatti bakkuma adda addaatti nama ajjeesaa ati abbaa torbeeti abbaa shaneeti isaan jedhan kun hin dhufuu jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa waan kana cicceetu irratti hojjechuu akka qabudha kan akeeku jechuudha. Bara baraan boo'ichaa akkasumas bara baraan ajjeechaa suukaneessa isaan raawwatu faarsaa deemuu osoo hin taane gad dhaabatee gad taa'ee mootummaa ce'umsaa jabaa tokko ijaaratee mootummaa ce'umsaa sun ammoo kan qaamni barbaade harka itti galfatee borcee waan barbaade keessaa saame abbaa barbaade hidhee abbaa barbaade ajjeese abbaa barbaade hiikee abbaa barbaade gattaa'e ol ka'e jedhuun osoo hin taane kan mirga dimookiraasiidhaa eegee sabaaf sabalammii biyya keessa jiru sabaaf sabalammii isa keessa jiru walitti hammatee tokkoon itti fufu ijaaruudhaaf gahee guddaa qaba jechuudha. Kun dagaagina sirna dimookiraasiifis baay'ee aadaa baratamuu qabudha. Yeroo ammaa kana fakkeenyaaf mootummaa federaalaadhaa akka barbaadetti naannoo kana dhufee waan barbaade godhee hayyoota naannoo kanaa hayyoota uummata naannoo Tigraay keessa jiran akka barbaade hidhuu hin danda'u. Kun maalidhaa tokko strong waan ta'aniif leadership hooggansa cimaadha jalatti ijaaramanii waan dhaabbataniif sirna federaalizimii keessattis qaban waan baataa jiraniif heera ittiin biyyi kun ittiin bultu keessattis gahee isaanii taphataa jiranii jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa yeroo ammaa kana keessumaa uummanni Oromoodhaa maaliif dararamaa jira jennee yeroo yaannu ta'e tokko hooggantoonni isaan keessa jiran baay'een isaanii absolutely waa'ee uummata Oromoo kana waan beekan hin fakkaatu guutumaan guutuu jechuu dandeessa. Uummanni Oromoodhaa maaliif qabsaa'aa ture eessa ga'uuf galmi isaa maal kan jedhu irratti waan beekan hin fakkaatu. Asiin duras yakkoon gochoon akkanaa kun deemaa ture. Uummanni Oromoodhaa akka daangaa isaa kabajamee namni isa keessa jiru xiqqaan guddaan tokko sun ajjeefamin isa keessa jiru akka itti fufuuf kan qabsaa'aa ture. Inni kun gama kamiinuu itti fufaa akka ta'u
uummanni Oromoodhaa kan qabsaa'aa ture jechuudha. Hooggansoonni Oromoo keessa jiran Oromiyaa keessa jiran yeroo nama ajjeesanii ka'anii nama hayyuu ta'an nama dandeettii beekumsaa qaban nama boru biyya kanaaf waa buusuu danda'an yeroo ajjeefamanitti maqama qofa itti kennaati kan deemaa jiran jechuudha. Baay'ee biyya kana keessatti namoonni ajjeefaman illee namootuma dandeettii qabanii fi namootuma biyya kana ni fayyadu jedhamanii yaadaman qofaadha. Fakkeenyaaf magaalaa Shashamannee keessatti barsiisaan ajjeefame barsiisaa yuunivarsiitiidhaati. Isaan qabxiiwwan tokko tokko kaasaa turanii jiran yeroo ajjeefaman san. Qabxiiwwan isaan kaasaa turan tokko tokko sii kaasuudhaaf fakkeenyaaf shira isaan dura shira isaan irratti kaabinoota ganda sanii yookiin aanaa godina sanii keessa jiraniin irratti dalagamaa ture barruu sooshaal miidiyaa irratti yeroo isaan barreessanidha. Sababuma san hidhataniiti nama kana kan ajjeesan. Kun maal agarsiisa? Hammam murni amma aangoorra jiru kun hammam akka nama dandeettii qabu yookiin nama beekumsa qabu ofitti fudhachuun barbaanne nama isaan murmu akka hin barbaanne. Baay'ee wanti kun yeroo asiin dura bara 60moota keessa yookiin 70moota keessa saqayii shibbir jedhanii wanti adda adda hin jiru. Taatee magaalaa Naqamtee keessatti raawwatame yoo fudhatte isaan sun garaagarummaa isaatiin maalidha? Garaagarummaan yeroo sanii fi gochi yeroo saniitii fi gochi hadhaa garaagarummaan maali? Yeroo sanis nama mana tokko keessatti kan ajjeesaa turan baroota sanniin keessa namoota bakka tokkotti kan ajjeesaa turan kan qalaa turan baroota darban keessatti jechuudha. Isaan kun red terrorist isaan jedhamu jechuudha. Colorlessidha kun kan kalarii hin qabne yookiin hayyummaa hin qabne kun ajjeechaan kun jechuudha. Taateen yeroo san ta'aati ture. Kana ta'aa jirus gochuma san. Kanaaf uummanni Oromoodhaa kana jalaa bahuudhaaf tokko dagaagina sirna dimokiraasii cimsuu keessatti illee gahee taphata wanti kun. Uummanni Oromoodhaa osoo hoggansa cimaa qabaate hoggansa uummata isaa dhaga'u osoo qabaate mootummaa ce'umsaa biyyaalessaa kana dhaabbatee jijjiirama kallattii kamiinuu fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf mootummaa ce'umsaa kana deeggaruun kallattii kamiinuu barbaachisaadha. Kun mootummaa ce'umsaa deeggaruu keessatti gaheen nama hundaatu rooliin nama hundaatu olaanaadhaas keessatti nama tokko qofa yookiin dhaaba tokko qofaa miti. Gaheen nama hundaatu olaanaadha. Kanumaa wajjin walitti qabnee haasa'uudhaaf yoo barbaachise tokko dimokiraasiin akka lafa qabatu, federaalizimiin dhugaa akka lafa qabatu, federaalizimiin dagaagaa akka dhufu, sabni biyya kana keessa jiru akka yeroo ammaa kana. Fakkeenyaaf yeroo ammaa kanatti saboonni baay'een fudhatte Somaaliyaa keessatti yoo fudhatte hoggansi aangoorra jiru, hoggansi mootummaa gubbaarra jiru namoota isaan raawwatan yookiin isaan miidhaa jiran kanneen paartii beekan yookiin hoggansa biyyaa beekan waan fakkaanniif gabaabumatti mootummaa ce'umsaa biyyaalessaa Oromoodhaa qaamni biyya kana keessa jiru kamuu roolii isaa bahee roolii isaa taphatee eeguu akka qabuu fi cimsuu akka qabu asumaan argaa dabarsu. Baay'ee galatoom yaada bal'aa kaastee gamanmaan yaadni ka'uu qabu fakkeenyaaf irra caalaa yeroo ammaa kanatti karratti qabsaa'ee hojii mootummaa ce'umsaa hundeessuu irratti hojjetaa jiru inni tokko qaama ABO'dha. ABO'n yeroo ammaa kanatti ABO'n hoggansa yookaan mootummaa ce'umsaa haa ta'u osoo hin ta'in mootummaa ce'umsaa biyyattii tanaaf barbaachisaa akka ta'e kan labsaa jiru. Akkasumas haala nagaa fi nageenyi biyyattii keessa bu'ee sabaa fi sablammootaa waliin haalli adeemamu akka seerawaa ta'ee uummanni saboonni fi sablammoonni waliin ta'anii akka qindoomanii biyyattii ijaaranidha yaadni akkasii kaka'u. Irra caalaa akkuma ati kaastee hundeeffamuu mootummaa ce'umsaa biyyattii tanaaf haala federaalizimiinis ta'e dimokiraasiinis ta'e gahee guddaa taphata. Yeroo ammaa kanatti akkuma beekamu biyyattiin Itoophiyaan akkuma jalqaba haasaa turetti Itoophiyaa jechuun mana hidhaa sabaa fi sablammootaatti akka jedhamee waamamaa turetti yeroo ammaa kana sabaa sablammoota kanneen tokko gootee aadaa afaan duudhaa isaanii waliin adeemsisuudhaaf biyya tanas waliin taatee ijaaruudhaaf dirqama eenyummaa isaanii afaan isaanii aadaa isaanii hiree isaanii ofii murteeffachuu akka qaban hojiin kun eega dalagameen boodhaadha achiin boodhaadha kan biyyattii ijaaruutti kan deemanii garuu kaan achi dhiibaa kaanas dhiibaatiin biyya ijaaruun haalli adeemamus hagam fudhatama akka qabuu fi karaa dheeraas waan deemsus hin fakkaatu. Gamanumaan yaadni nutis qabnus waliigaltee hayyootaa waliin akkasumas qaamota garaagaraa waliin qaamni yeroo ammaa kana paartiin biltsiginnaa yeroo ammaa kana aangoo seeraan anis qaama tokko gaheen irraa eeggamu baha jechuudhaan qaamota isaan barbaachisan hayyootaa waliin akkasumas namoota yeroo ammaa kana qaamolee garaagaraa keessa dhaabbata uummataaf dhaabbatan isaa waliin mari'atee yaada waliigalaa fidanii akkasumas mootummaa ce'umsaa biyya kana achi nuuf fufsiisuu kan danda'uu fi akkasumas biyya keenyaaf kan nagaa tasgabbeessu qaamni tokko as keessaa bakka bu'ee sagalee uummataa ta'e hanga uummanni sagalee isaatiin abbaa barbaade qaama barbaade filatee aangoo itti kennee isaan bulutti mootummaan ce'umsaan barbaachisaadha jedhamee kan dubbataa jiru. Keessattuu gahee guddaa qabata sirni federaalizimii akka hin bannes sabaa sablammoonni waliin ta'anii akka ija badaan waliin ilaalle tokkummaatti akka
akka deeban mootummaan ce'umsaa gahee guddaa taphata. Dhaamsi keenyas gamanumaan irra caalaan mootummaa ce'umsaa hundeessuudhaaf uummanni kamuu qaamoleen kamuu hayyoonnis beektonnis akkasumas qaamoleen garaagaraa kanarratti akka dalagan gamanumaan waamicha goona. Ammas uummanni wanta isarraa eeggamu yeroo ammaa kanatti biyyattii yookaan Itoophiyaa Oromiyaa qofa osoo hin ta'in Itoophiyaas mootummaa ce'umsaa waan barbaachisuuf qaamoleen dhimmi ilaallatu mootummaa ce'umsaa kanarratti irratti cichanii irratti hojjetanii akka dagaa akka walii galanii egeree boruudhaaf biyyattii tan akka fidan bitintiniisa kanarraallee akka hambisan gamanumaan dhaamsa keenya ta'a. Yeroon keessanis xumurameera nuun jedhaa jiranii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya mariin guyyaadhaa kana fakkaata waan daawwattaniif galata guddaa qabdu horaa nu bulaa isiniin jedha.